Xiyyaarri waraanaa Paakistaan baabura Paakistaan irra bayyee gadi bu'ee erga balali'ee booda baaburri kun taankii fi meeshaalee waraanaa gurguddaa biroo fe'amee akka ture hubatameera. Paayileetiin kun battaluma sanatti natti waraanni Paakistaan lola guddaadhaaf qophaa'aa akka jiru waan hubatiif battaluma sanatti xiyyaara isaa to'atee deebi'ee gabaasa dhiheesse. Yeroo kanatti waraanni Paakistaan dafee qawwee farra xiyyaaraa ol kaasee haleeluu jalqabe. Paayilootiin Paakistaan kun yeroodhaan haleellaa kana jalaa miliquu danda'us fageenyi lamaan gidduu jiru baay'ee walitti dhihoo waan tureef xiyyaarichi ammallee qawwii farra xiyyaara Paakistaan rukutame. Paaneeliin meeshaalee kokpiitii keessa jiru battaluma sanatti ibsaa diimaa kan qabsiise yoo ta'u haleellaan Paakistaan cimaa dhufe. Paayileetiin Xiyaawshuwee battaluma sanatti xiyyaara isaa garagalchee saffisa guddaadhaan gara gama biraa gammoojjii balali'e. Gidduu kana qeengee xiyyaara waraanaa kan biraa waliin saffisa guddaadhaan balali'ee qaawwaa dhiphoo sana keessa gara keessa gan cinaatti balali'e. Achis kallattiin gara baaburaa waraanaa saddeettaffaatti qajeele. Loltoonni waraana saddeettaffaa waan inni hojjetu osoo hin beekin qeengee baaburaa misaa'il irratti kaayeffatee buttuuni misaa'ilaa dhiibe. Yeroo kanatti Xiyaawshuwee ilee garagalee haleellaa waraana saddeettaffaa irratti hamii hamilee agarsiisee misaa'ilama baaburaa sanatti dhukaase. Konkolaachisaan baaburaa wanti tokko akka dogoggora taa'e hubatee furgii hatattamaa kaa'ee garuu yeroon isaa darbeera. Baabur waraana saddeettaffaa qaccabee jiru ilaaluun Xiyaawshuwee gammachuudhaan shubbise. Haa ta'u malee inni fi qangee gara buufataatti deebi'uuf qophaa osoo jiranii raadarri waraana saddeettaffaa yoo jiru argamuun isaanii adda baasee battalumatti sirna ittisa qilleensaa sam kakaase. Yeroo lammataaf misaa'iloonni sam'a lamamaa mach uu mach mach irratti dhukaafamaniiru. Diimaa hikka. Kengee yeroo misaa'ila samsedii isa irratti xiyyeeffate argu battalumatti Xiyaawshuwee akka addaan faca'anii of eegan ajeeje. Garuu misaa'ili saffisni isaa kan xiyyaara waraanaa caal wajjin wal qunnamu yeroo muraasa booda rukutamuun isaa hin oolu ture. Kengee abdii kutannaa keessa seene mataa xiyyaara gara tulluu ol kaasuudhaan rukutamuun isaa hin dhihaachaa jire. Sana booda mataa xiyyaaraa ol kaasuun saffisa guddaadhaan gara fiixee tulluuti ol bahe. Yeroo xiyyaarri sun fiixee tulla ce'u battalumatti garagalee. Yeroo xiyyaarri sun fiixee tullee qafuufra baafach dandeenye Xiyaawshuwee irraa gargaarsa gaafatuun isa gaa'e. Sababni isaas hanga yaalii hunda godheyyuu misaa'ila jalaa miliquu hin dandeenye. Kengee akka xiyyaara isyaara isaa gara olitti deebisuun taankii boba'aa lammaffaa akka gaachanatti fayyadamu. Yeroo sanatti immoo qeengee qarraa kana fayyadame taankii sana irratti rasaasa bane. Misaa'ili sun ibidda ho'aa keessatti yeroo doo namoonni lamaan sun dhuma irratti balaa jalaa milqanii nagan gara bu'uura isaanii deebi'an. Kengee hojii isaanii itti gaafatamtoota isaatti gabaase daangaa hayyama malee jechuun arrabsame. Kengee hojii siddeedhaan irraa fudhatan yeroo ilaalu hoggantoonni haala ulfaataa jiru hubatan. Bu'uuri isaanii hinditti baay'ee dhihoo waan tureef haleellaan tasa raawwatamu bu'aa hamaa baachuu danda'a ture. Kengee akka isaan dura bu'anii diina sana dura dhaabbatan yaada dhiyeesse. Garuu hoggantoonni ajanaja ministeera ittisa biyya irraan tarkaanfii fudhachuu hin dandeenye jedhan. Murtoon kun garuu gara fuulduraatti akka inni jireenya isaa guutuu itti gaabbuu taasisu hin beekne. Halkannuma sana waraani saddeetaffaa haleellaa cimaa deebii jalqabe. Halkannuma sana waraani saddeetaffaa haleellaa cimaa deebii. Sana boo waraani saddeetaffaa haleellaa cimaa deebii jalqabe. Sana booda loltoota hindii baqachaa jiratti haleellaa cimaa jalqaban. Yeroo gabaabaa keessatti namoonni buguura sana keessa jiran miidhaa guddaa gaaniif. Bu'uuri waraanaa ibidda guddaan guutame. Garuu waraani saddeetaffaa dheekkamsa guutuun dhaabbanne. Itti fufuun rasaasa taankii irratti oolu baasan. Kengee garuu sodaa malee keessa seene yeroo sirriitti meeshaa elektirikii. Yeroo sirriitti meeshaa elektirik dhufe kunis diinni akka isaan hin argine taasise. Haa ta'u malee diinni xiyyaarota hunda daandii balaliinaa irratti barbadeesse. Yeroo kana buduuri sun guutumaan guutuuti bakka sodaachisaa ta'e ture. Garuu kun isaan hin jilbeenfanne kana qofaaf fedhiin isaanii aarii bahuu caalaa jabaate. Kengee battalumatti duulota hafan hogganee xiyyaara qofaaf fedhiin isaa raana saddeetaffatti gadi waraana saddeeffatti aanaa balalidhaan yeroo kana diinni balaa dhufu hin beekne. Yeroo isaan hubatan bumbii xiyyaarota Hindii mataa isaanii irratti kufaa ture. Haleellaa cimaa kana booda waraan sun osoo jiru hojii isaanii milkaa'inaan xumuran.